الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. ما هي إلا أياما معدودات. الله تبارك وتعالى كتب الصيام على هذه الأمة وفرض عليها كما كتب على أمم التي كانت قبل هذه الأمة، فهي فريدة الأمم وليست فريدة أمة محمد صلى الله عليه وسلم فقط. وقد أشار تبارك وتعالى إلى حكمة تشريع الصيام في هذه الآية، فقال تبارك وتعالى: لعلكم تتقون. هذه هي الحكمة وراء التشريع، لأن الصيام يبعث صاحبه على التقوى، والتقوى إذا أطلقت في القرآن والسنة تعني إتيان الواجبات واجتناب المحرمات. فالصيام يقوي ويزيد الإيمان كسائر الطاعات، وبذلك يكون الصيام وسيلة لتقوى الله، أي فعل الواجبات وترك المحرمات. وهذا هو المفهوم الصحيح للصيام. فالصائم مأمور بتقوى الله عز وجل، وهي الامتثال أمره واجتناب نهيه، وذلك هو المقصود الأعظم بالصيام، وليست المقصود تعذيب الصائم بترك الأكل والشرب والنكاح. إن بعض الناس الذين لم يفهموا عن الله وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم مراده يفهمون أن الصيام ترك الأكل والشرب والرفث فقط، فهذا مفهوم خاطئ وفهم غير موفق. إنما الصيام له معنى أعم من هذا كله، فإن المفهوم الصحيح للصيام يعني الإمساك عن كل ما حرم الله تبارك وتعالى، فتصوم الجوارح كلها عن الآثام، يصوم اللسان عن الكذب والفحش وقول الزور والغيبة وغيرها من الآثام التي يقترفها اللسان غالبا، يصوم عنها. ويصوم البطن عن الطعام والشراب، وتصوم العين عن النظر إلى المحرمات، وتصوم الأذن عن السماع ما يكره، ويصوم الفرج عن الرفث والجماع، وتصوم الرجل عن كل ما حرم الله المشي إليه. وبذلك تصوم الجوارح كلها عن كل ما حرم الله تبارك وتعالى. وهذا هو المفهوم الصحيح للصيام الذي دل عليه الكتاب والسنة، لعلكم تتقون. ولهذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه البخاري بسنده إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ومن لم يدع قول الزور، يعني قول الزور يشمل جميع أقوال المحرمة، والعمل به، وهذا يشمل أيضا جميع الأعمال المحرمة. قول الزور بخصوص اللسان، والعمل به بخصوص سائر الأعمال، سائر الجوارح. فمن لم تصم جوارحه عن المحرمات فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه، لأنه لا يجني من وراء ذلك إلا الجوع والعطش، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه ابن خزيمة. والبيهقي وغيرهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأن يا ربي سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا ربي تمني، كتب عليكم الصيام، صومني واجب إسنر تيجر، كما كتب على الذين من قبلكم، أكا ور isin duraarra waajiba goone, dirqama goonetti isin irratti illee dirqama goone. Maaliif? Hikmaan maaliif? لعلكم تتقون، يعني لكي تتقون. لعلكم تجوعون jenne ولعلكم تعطشون jenne. Akka beeloytaniif, akka dheebottaniif, akka jaartiirraa fagaattaniif akkas hin jenne. لعلكم تتقون، لكي تتقون، akka Rabbiin sodaattaniif. وهذا هو الحكمة التشريع. Hikmaan gartee wanni shari'aan karaa goote tan. لأن الصيام، soomanni nama kana sodaa Rabbii irratti kaasa, adaba si barsiisa, naamusa si barsiisa. Namatti hin jarjartu, nyaatarraa if qabdee, dhugaatiirraa if qabdee, fedhinna adda addaarraa if qabdee. Maaliif? Sodaa Rabbiitiif. Dila ati gartee kanarraa if qabdu, dila ati waan cufarraa, waan Rabbii سبحانه وتعالى irraa fagaadhu siin jee irraa fagaattu, sodaan Rabbii sii daamaa deema. لأنه يزيد الإيمان. Soomanni iimaana idaa, sodaa Rabbii sii idaa. Tanaaf وسيلة للتقوى، sodaa Rabbii si geeysa. Soomanni imaana idaa. نعم, imaana idaa. Namni yeroo soomanaatii fi yeroo biraa tokkoo miti. Baatiin soomanaa baatii ajaa'ibaati, baatii khayriidha, baatii namni khayrii keessa dalagatu, kan inni yeroo isaa eeggatu, nizaama godhee yeroo isaa eeggatee taa'ee zikrii godha, ammaa Quraana qara. Tanaaf فالصائم مأمور بالتقوى. Namni soomanu sodaa Rabbiitti ajajama, sodaa Rabbiitti ajajama. Maaliif? التقوى jechuun, sodaa Rabbii jechuun, waan Rabbii سبحانه وتعالى irraa si dhoorke irraa dhoorkamtee waan dalagi siin jee dalagu. Sodaan Rabbii hanganu waan Rabbiin godhi jee godhu, waan irraa fagaadhu siin jee irraa fagaachuu. Tanaaf وليس المقصود، fedhinnaa wanni itti fedhe nama kana azzabuu miti. Nyaatarraa dhoorkuun, dhugaatiirraa dhoorkuun, fedhinnaa ka jaartii qabu jaartiirraa dhoorkuun, laa, sanii miti. Sodaan Rabbii sodaan akkasii ida'amtuuf ajaja Rabbii kana ni goota moo hin gootu? Gaafa ati ajaja Rabbii goote, ajaja isaa goote, sodaan Rabbii si ida'amti jechuudha. Tanaaf إن بعض الناس، gariin namaa hubannoon isaan fahaman, hubannoon isaan fudhatan, soomana jechuun nyaataa fi dhugaatii qofa dhiisuu. Arraba isaa, ija isaa, gurra isaa, harka isaa, miilli isaa ni soomana moo sooman? Soomanuu qaba? نعم. Soomanni nyaatumaa fi dhugaatii dhiisuu qofatti fudhachuun dogongoraa jechuudha. Maaliif? Guyyaa kana gartee soomanaan qaba jedhee waan nyaatu, waa hin dhugu, haraam immoo ni ilaala. Harka isaatiin dubartii ajnabii harka fuudha. Arraba isaatiin nama hamata. Arraba isaatiin waan hamtuu ja'a. Ija isaatiin waan haraam laala, gurraan waan haraam caqasa. Soomanni akkasii miti. Soomanni akkasii dogongoraa jechuudha. Danda'u maaliif? Soomana sirriidhaa yoo barbaadde cufarraa if qabdee arrabni keetis adaba qabaachuu zikrii godhuu quraana qara'u. Nama arrabsuu dhabuu, nama hamachuu dhabuu, ijaan waan haraam laaluu dhabuu. Danda'u yeroo ta'e ta gaafa soomanaatii fi ta gizee soomana hin qabne adda baasuu qabda. Wayita soomana hin qabnes yeroo soomanaatii alaas haraam laali jechuu miti. Nama arrabsi jechuu miti. Soomana keessa nama arrabsuun dhoorka. Soomana alatti nama arrabsuun danda'ama wanni jaamaa hin jirtu. Immoo yoo gartee namni si arrabsee ka si arrabse firraa arrabsii qiyaasaan. Yoo dhiifte irra wayyaa. Idan arrabni soomanuu qaba? Ee soomanuu qaba. Ghiiba hamarraa ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee atadruuna mal ghiiba atadruuna mal ghiiba aboo hama beeytanii قالوا الله ورسوله أعلم الغيبة ذكرك أخاك بما يكره obboleessa kee dubbachuu waan inni hin feene sii soomana qaba. Hatta yoo inni waan inni qabu jette illee yoo waan inni qabu jette hama hamachuu ghiiba. Yoo immoo waan inni hin qabne jette kijibarra keessa buhtaan. ولهذا تناف اختلفت العلماء namni nama hamate soomanni isaa ni bada moo hin badu namni odoo soomana qabuu nama hamate soomanni isaa ni bada moo hin badu ikhtalafu فمنهم أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه وعائشة وإمام الأوزعي yubxilu jaan ni bada soomanni isaa. Walakin jumhuur ulamaa lakki hin badu. Warri gartee ni bada jee irraa wanni isaan daliilfatan wanni ati beekuu qabdu wanni takka yoo gartee ulamaa'iin khilaafarra wal dhabde biraa fagaadhu ati. Sheekh Muhammad Walloo waan jedhu rahimahullah Namni gartee soomanni ni balleeysa warri je'e ragaa jajjabaa qabanii jedhe. Hadiisa riwaayaa Xabraaniidha gaaf tokko Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaa rabbii sahabaa odoo kana tattaa'u jiraniiti tokko ka'ee gabbee. Ka'ee gabbaanaa waan jaanii yaa Rasuulallah gurbaan kun yoo nuti gaangee fe'adhu jennee malee isin fe'atu. Nuti nyaadhu jennuu malee isin nyaatu. Wayta kana waan jeen Rasuulli ightabtum takhallal jeen. Mimma atakhallalu ma akaltu lahman. Aboo muka fudhadhu gartee tikina ni beektaa muka san fudhadhu ilkee ofirraa foon of keessaa baasi jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Gurbaa kanaan jechuudha. Ani foon hin nyaanne maal ilkee maalii wanni goggodhaa jeen. Bilahmi akhiika obboleessa kee nyaatte foon isaa amma. يقول الشيخ محمد ولو وانجو وهذا نص صريح صومنا كبليس فون إساهن وإلكي خيس تاك حديث لمدى ضياء المقدسي في المختار أوديس حديث أنس بن مالك Gaaf tokko Rasuulaa fi salawaatu Rabbi Islaamu alayhi Abu Bakar wa Umar imaltuu bahan. Imaltuu bahan. Imaltuu bahanii odoo deemu jiranii kaadimaan deemmatan. Kaadimni isaanii kun rafe hirribatti qabu. Odoo karaa deemu jiranii muka jala tattaa'u odoo jiranii jechuudha. Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi gamas muka biraa qabatee achi jala ciisu jira. Abubakarii fi Umar radiyallahu anhum kaadimni isaaniitis ciisutti isaa jiru waan waliin jaan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu jee Umar ibn Khattab radiyallahu anhu jee hin beekamu waan jaan isaan lameen irraa tokko waan jaan aboo kun hirriiba nama gartee ganda jiruu rafu jira gartee waa hirriiba musaafiraa rafutti hin jiru gurbaan akkana karrisaa. Hanganuma jaan. Hangana jaaniiti gurbaa hirribaa kaasanii waan jaaniin deemii rasuula dhaqii salawaatu rabbi salaamu alayhi danfa biraa nuu fidi. Khubzii yookaan biddeenaa nyaanna. Deemeeti gartee rasuula bira dhaqii salawaatu rabbi salaamu alayhi assalaamu alaykum warahmatullahi jii salaamtaa teenyaa sirra qara'ii Abubakarii fi Umar salaamtaa sirra qara'anii danfa nuu qicisiin jaan biddeenaa nyaanna. Inni hirribaa ka'ee quban qabu dubbii ka'ee dhaqee rasuulatti salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Waan jee yaa rasuulallah Abubakarii fi Umar assalaamu alaykum siin jaan danfa nuu qicii siin jaan biddeenaa nyaanna khubzii. Waalaikum salaamii deebisii fi isin danfa nyaattan itti naqattanii nyaattan jiru. Itti naqattanii nyaattanii jiru. Deem jiru. Ni dhufe ni jeen. Waalaikum salaam isiniin jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi danfatti naqattanii nyaattan isiniin jee. Irraa quban qabu gurbaan. Kana duuba gartee rifatanii rasuulatti dhaqan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Waan jaanii yaa Rasuulallah danfa kam hin agarree bar nuti danfa tokko oduu gartee danfa kam itti naqannee nyaanne nuti jaaniin. Bilahmi akhiikumaa jeen foon obboleessa keessanii isaa rafu maal jettanii wayituma san waa'een itti godhamte. Isaa rafu maal jettanii akkana akkana jenne bakka gaa araana yaa dinii teenya nu araarame naan falyastaghfir lakumaa. Laal. Namni tokko wayita gartee nama hamatee ka bira jiruus waliin wal qixa sawaa. Maaliif ustee kaa ee bara akkasi sirrii maaltu haaree maaltu kan soomana afaanii qabda billaa alayka soomana afaanii qabda nama namatin foon namaa nyaatin ganda gartee nama hamatanii siin taa'in guyyaa taa'ii masgiida taa'ii quraana kee qara'i taa'ii zikrii godhi quraana qara'uun beeyi. Idan duuba akkasitti kana daliilfatan ulamaa'iin gariin jechu soomanni ni bada warri jedhe. Hadiisa lameen kana daliilfatan akkamiin jalaa baata meen maati hadiisa lameen kana. Itti jalaa baatu ni qabdaa dhiisuu qofa jechuudha. Jumhuurri ulamaa'iin lakki hin badu ja'an isaan wal kilaafnaan ati biraa fagaadhu. Idan laabudda gartee wayasuumul baxnu Garaan soomanu qaba nyaataa fi dhugaatii irraa. Ijji soomanu qabdi waan haraam laaluu irraa. Gurri gartee soomanu qaba waan muuziqaa fi waan adda addaa caqasuu irraa. Baaxila caqasuu irraa jechuudha. Harki kee haraam irraa soomanuu qaba. Soomanaan dubartii ajnabii haa goota kara takka harka fuutaa soomana keessaa fi soomana alaas haraam. Musaafahaan dhoorka harka fuudhuun dubartii. Inni laa usaafi'u nisaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Inni laa usaafi'u nisaa an dubartii harkan fuudhu. Idan miilli hoo miilli keetiis bikka kheyrii malee bikka haraami deemuu dhoorkaa miilli keetillee soomana furaa beek. Maal taate obboleessoo? Idan duuba la'allakum tattaquunaan mafhuumni sirrii kana ka rasuulilleen salawaatu rabbi islaamu alayhi jee hadiisa yaati man lam yadac qawla zuur wal amala bihi man lam yadac qawla zuur aboo namni jecha gartee qawla zuur jecha cubbuu afaanii waan hamtuu dubbachuu arrabaan kijiba dubbachuu qawla zuurii keessa wanni seenu kijiba dubbatu nama hamachuu, nama waliin diru alqattaad. Sigale annammaam akkasumatti ammaas alfuhsh waan fofokkottuu namaan jechuu. Gizee waa gurgurtuus gartee odeemkaa sii ta'u dhiisii deemkaa. Nama kana waan hin taane jechuu. Nama kana odoo afaanii qabduu arraba kee eeguu dhabuu. Soomana jechuun madrasaa ajiib, madrasaa ajaa'ibaati. Madrasatu taqwaa. Wa madrasatul akhlaaqa gartee si barsiisu naamusa adaba si barsiisu. Madrasaa ajaa'ibaati. Idan man lam yada'a qawla zuur wal amala bihi itti dalaguu. Maaliin? Arraba isaatiin, harka isaatiin, gizee gartee qalbiin fudhattee harkaan si fiiga. Afaaniin eega jee booda harkaan si fiigaa nagarree. Wal amalu bihi jechuudha. Saa'irul jawaari qaamni guutuun jechuudha. Wal amala bihi. Idan falaysa lillaahi haajatun an yada'a ta'aamahu wa sharaabahu. Rabbiin haajaatti hin qabu inni nyaataa fi dhugaatii dhiisuu isaatti. Maadaama gartee arraba isaa gad lakkisee harkaanis nama fiigaa, guyyaa guutuu nama arrabsaa oola, guyyaa guutuu nama hamachaa oola, guyyaa guutuu kijiba haasawaa oola, kijiba gad naqaa oola. Dhiisimee kijiba kanaas. Quraana garee. Dhiisi baay'ee takkiitan. Irraa fagaadhu. Soomanni nagaya haa harkatu. Arraba keenya jalaayis nagaya haa harkatu. Waa cufarraa nagaya haa harkatu. Waan gootu gartee masgida taa'iitii zikrii godhi, masgida taa'ii quraana qara'i. Idan falaysa lillaahi haajatun an yada'a ta'aamahu wa sharaabahu. Rabbiin haajaatti hin qabu nyaataa dhugaatiis dhiisuu isaa. Yoo inni qaama waan biraa dallaqise, waan biraatiin yoo hin soomanne nyaataaf dhugaatii qoftiin dhiisuun maal faayidaa qabaa jechuudha. Kanaaf wanni inni as duubaa fudhatu hin jiru illa al-juu'a wal atash. Dheebuu fi beela qofa yoo taate malee. Kanaaf rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu'a wal atash jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu'a wal atash. Laala beelaa fi dheebuu qofa. Waa cufa gad lakkise afaan isaa fireena hin qabu harki isaa nama fiiga. Waan adda addaa godha haraam irraan fagaatu soomana keessallee qaama isaatiin jechuudha. Kanaafuu eeggadhu kaassatan hawaa gurgurus kijiba dhiisi ka ganda keessa jirtus abalu maal jee maalaa yaanii biraa gali taa'i masgiida kee quraana kee qara'i zikrii tee godhi dhiisi li'annahu maaliif jennaan ramadaana jechuun soomana jechuun kaana siyaamu tarbiyatan linnafs Tarbiyaa. Leenjii ajaa'ibaati lubbuu teenyaaf. Leenjii arrabaa, leenjii gurri waan gaarii caqasuu, leenjii harki kee kun irraa eeggachuu, leenjii miilli kee gara haraam deemuu dhabuu, leenjii ajaa'ibaati. Madrasaa ajaa'ibaati soomanni baatiin ramadaanaa guutuun jechuudha. Akhlaaqa bareedaa, obsa barattee, waan takka irraa if qabuu barattee, waa takka malee, cinqii takka malee, soomanni gizee bahee ka achiin itti fufe, ka achiin waan kana irraa fagaatee, haraam irraa fagaatee, waan Rabbiin jedhu soomana irraa soomanatti jabaatee kaffaartaa ajaa'ibaa ta'aaf. Ammaas namni kun wayita gartee guyyaa soomanni bahe guyyaa iidaa, irraa eegalee badii yoo deebi'e soomanni isaa waan takka akka irraa hin qeebalamin daliilaa jaan ulamaa'in. Daliila. Akka jiru badi deebinaan. Akka jiru yoo immoo itti fufee jabaatee soomana boodaas khayrii irratti salaata isaa irratti jama'aa irratti eeggachuun yoo itti fufu taate soomanni irraa qeebalee jira irraa qeebalamee jira san furame madrasaa baatii takkittii san gartee madrasatu taqwaa ka soomanaa furamee jira maaliif jennaan namni yoo gartee kanarratti hin jabaatin baatuma ramadaanaa qofa irratti ijeeyfate soomanni gizee ba'e yoo gartee badi ka deebi'u taate waan hedduu nama naasisaati kanaaf Hadiisni gartee soomanni awwaluu rahma. Si galee? Wa awsatuu maghfira. Wa akhiru itqun min annaar. Hadiisni yoo hadiisun baaxilu laa asla lahu. Bal mawdu'a. Awwaluu rahma. Wa akhiru itqun min annaariin halkuuti. Akhira irratti itqun min annaariin laa. Akhira irraa miti. وفي كل ليلة اتق من النار وفي كل ليلة halkan cufa Rabbiin ibiddarraa nu bilisoomse kurnan boodaatii fi agartee ibiddarraa nu bilisoomsu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halkan guutu soomana guutuu halkan cufa bal wayta furru cufa. Kanaafuu irra jabaadhu ibidda jalaa bilisoomuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibidda jalaa nu haa bilisoomsu. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.